استغفر الله، استغفر الله. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت، أعوذ بك من شر ما صنعت، أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي واغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. اللهم رحمتك نرجو فلا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين، واصلح لنا شأننا كله، لا إله إلا أنت. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى. الله اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم صلحنا، اللهم صلحنا، اللهم صلحنا. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك. اللهم إنا نسألك من في صلاحه صلاح للإسلام والمسلمين. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. اللهم mee obboleeyyan, sagaleen isin bira geessi, sagaleen isin bira geessi, mee sagaleen isin bira geessi, sagalee dhageessanii mee takka takka kenna, mee takka takka kenna, takka eejaa. Mee takka takka kennaa yoo ka dhageessan taatan. Sagaleen isin bira geessi. ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الذي فرض الحج على المستطيع، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Obbolowwan muslimaa, obbolowwan muslimaa dhiiraa fi dhalaan, saba kankoo, abbootii afaan kanaa, Rabbiif galanni haa ga'u ka walitti nu deebise. Nagayuma qabaanneeti hamtuun adda nuun fageessine, alhamdulillah. Walumaa galattuu arra gartee ihraama uffachuun kiyya arraan halkan edanaa kuni halkan gartee baatii takka Dulqicidaati. Baatii Shawwaal harkarraa dhiqanne. Akkuma ammaan duratti walii himnetti, akkuma darsii dabarte keessatti walii kenninetti, guyyaan keessatti hajjii godhan guyyaa meeqa jenne? Guyyaa 70. 70 kee 70rraa guyyaa 30 fuudha. 70rraa guyyaa 30 fuudha. Guyyaa meeqaan nu hafe? Guyyaa 40. Afurtamirraa illee yoo lamarraa murtan walumaa galatti guyyaa 38n nu hafe hajjiidhaaf. Guyyaa 36tu, guyyaa 38 qofaatu nu hafe hajjiidhaaf. Obboleeyyan muslimaa keessaahuu namoonni gartee dhiiraa warreen gartee hajjii godhuu feetan, wannin gartee ihraama kana arra uffadheef niyyaa fi ihraamni huccuun waliin deemti. Duuba tanaaf jecha, yaa nama dhiiraa, ati nama dhiira taate, huccuun anfirraa qabu kana qopheeffattee bakka gartee miiqaannirraa hajjiirraa hidhatan hoggaa dhayxee achirraa uffachuun akkaan ani qaama kiyya kana duwwisetti atilleen qaama kee duwwiftee, butaantii irraa hambiftee, faneellaa irraa baaftee, huccuu adii tana uffachuun dirqama keeti jechuudha. Isii haa galu. Huccuun gartee ati uffattu ta ihraamaa tun tamarraa 4, 6, 20, 30llee hajjiitti goote haa ta'u, uma takka rakkoon hin jiru. Hajjii cufaaf huccuu bitadhu jechuun rakkoo miti. Inumaa eegachi dhayxellee guyyaa gartee tarwiyaa guyyaa 8 irraa eegaltee guyyaa 8 huccuu itti hidhattee, labbeek hajjaa jettee hidhattee, hoggaa Arafa dhayxe ta biraa qabattee uffattellee, hoggaa Arafaa ol deebitee Muzdalifa bultu ta biraa yoo uffattellee, Muzdalifa irraa hogga ol deebitee Mina dhuftu hiikkatta silaahuyyi achitti illee jijjiirrattullee wulii dubbiin sirraa dhumte jechuudha. Danaaf jecha namni dhiiraa tokko huccuu akkanaa qabaachuudha qaba, huccuu ihraamaa qophaa'uudha qaba jechuudha. Obboleeyyan, huccuu ihraamaa tanaan maletti yoo akkasit deemtee harama seente niyyattee, dhaggeeffadhu obboleessa, ati ka waraqaa biyya tanaa teessoo hin qabu hajuu ni beekta. Teessoo hoggaan jiru maal akka taate afaan biitii tun beektu dubbachuun barbaachisaa miti. Tanaaf jecha hoggaa bakka gartee sii waraqaan qabne mana keetirraa hajii godhuu deemtu, jecha tokko Rabbi bira kaayyatan katti hajiin ta'e sii guutamtu tokko barachuun irraanfatin. اللهم إن حبسني حابس فمحلي حيث حبستني، jecha kanan irraanfatin. اللهم إن حبسني حابس، yaa Rabbi, rakkoo yoonaa karaa haramaa deemu, karaa Makkaanaa deemu rakkoon na habaabsite, mangis karaa mangistiitiin ta'u, fayya dhabaan ta'u, bakkaan itti qabametti anachittiin hiikkadhaa ji. Siigalee ma dubbiin sharxii tana yoo mana keetirraa baate, sigala sharxii tanaan manarraa yoonii fi manarraa baate, karatti yoo naga eeyduun si qabdi, achuma gara galteeti mataa kee haddattee galta. Sigalee yoonii fi waan qaltu qabaatte hoo, hajjii tamattu afaan niyyattee, qiraan niyyattee, bakkuma jirtu qalta. Rakkoo si godhe jechuudha. Tanaaf jecha hoggaa manarraa deemtu, yaa nama teessoo waraqaa hin qabne, jecha kana ji'i. Irra hedduun amma Ramadaana keessatti warreen umraa deeman achi dhaqeetiin na deebisanii maaltu narra jiraa jedha. Kanaaf jecha jechi kun jecha nabiin keenya itti ajaje alayhi salaatu wassalaam. Yoo waa isin mudate, waan isin mudataa hin beeytanii, jecha kana baradhaa jedhe nabiin alayhi salaatu wassalaam. اللهم إن حبسني حابس فمحلي حيث حبستني. Akkana. Namni immoo beekaatuma bakka miiqaata irraa hidhatan huccuu tana dhiisee, yoon huccuu tana uffadhe mangistiin na qabde jee harama seene, odoo ihraama hin qabnetti niyyaan ni jirti. Badiin isaa huccuu tana uffachuu dhabuudhaaf qalmaatu isarra jira. Wanni inni qalus makkumatti warruma makkaan nyaata miskiinaaf kennita. Yoo waan qaltu san hin dandeenye, takkaawuu hatti gahuu hin dandeenye taate, nama jaha nyaachifta laaqana yookiin hiraata. Sandawiichaa miti. Si galee, feetu biddeena nyaachise. Feetu gartee micciirraa nyaachise. Feetu ruuza nyaachise. Nama jaha nyaata quubsu qabda. Achumatti warra makkaa. Kana boodaan duuba ati yaa obbalii ta huccuu duraanuu manarraa ta uffattu hin qabne, huccuun hajjii dhalaadha hin jirtu. Magariisa ta wal fakkaattu ta jalaa gubbaan gosa takka wanni jedhan hin jiru hajjii keessa dhalaadhaaf. Dhalaan huccuu magarti. Akka surreefaa, biloozaafaa waan qamasii qabu hin uffatin. Huccuma burra, huccuma biraa buburree daalattii waan qaamasii irraa bal'atu uffachuu dandeessi. Dhalaan rakkoo hin qabu. Kana keessatti akkuma waliin jennettu, hogga miiqaata dhuftan hajjii sadeen irraan irraanfatina. Hajjiin bifa sadii qabdiin isiniin jee. Hajjii tamattu'aa, hajjii qiraanaa, hajji ifraadaatiin isiniin jee. Hajjiin tamattu'aa baatii shawwaalii fi baatii zilqi'adaa tana keessa namni dhufee umraa godhe, umraa isaa hiikkatee hamma guyyaan 8 gahutti qanani'etta waayyuu nyaatee dhugee warraas qabaatu itti dabalamee. Tuni hajji tamattu'aa janiin, hajji qananiiti. Namni gartee hajjii tana niyyate guyyaa umraa isaa fixe huccuu jijjiirratee guyyuma saddeeteysaa baatii dilhijjaa guyyaa 8 huccuu deeffata jechuudha. Ganama lafaa kee mana jiraatus harama jiraatus sagaraa dhiqee dhiqatee labbeeyka hajjaaja haraminaa deema jechuudha. Yoo qaarin ta'e hoo, qaarin jechuun hajjii fi umraa bakka takka godhu, labbeeyka umratan wa hajjaaja, labbeeyka umratan wa hajjaa, yaa rabbi ani hajjii fi umraa waliin godhuu ni yadhe jedha. Hattaa xawaafnilleen isarratti waajibaa yoo xawaafa gartee hajjii taate malee. Ammoo rakkoon warra gartaa ihraama kana uffatu yoo ganamaan makka dhaqe, rakkoon isaa hamma minatti ol deebi'ee dhagaa darbatuuf irraa buusuu hin danda'u. Kanaafuu daftanii bakka jirtan irraan deemina isin warri gartee qiraanaa. Ammoo akkuma san warri gartee ifraadaa hajjii kophaa godhus akkuma sani hiikkachuu hin danda'u. Tana waan ta'eef jecha namoonni lamaan gartee qiraanaa fi hajjii baatii dilhijjaa irraa hara boodaatti aana. Warri immoo mutamatti'ee hajjii qindiidha shawwaal irraa dheyxullee raahaa qabda. Ammoo qiraanaa fi mutamattee qalmaatu irra jira beekadha. Qalmi kuni kanuma hajjiiti. Hawaa balleessaa kana keessa hin galu. Kana boodaan hoggaanii fi miiqaata kee dhuftee, miiqaata bakka irraa hidhatan hoggaa dhuftee, yoo feete qaamaas dhiqadhu, waajibaa miti. Masgiida gartee bakka gartee miiqaataa sun ka jiru yoo salaanni fardii si gahe, salaata ummataa wajjin salaateetuma, fajrii ta'uu, duhurii ta'uu, asrii ta'uu, magriiba ta'uu, ishaa'ii ta'uu, achi boodaan hajjii ta'e niyyattee baata. Yookaanis tahiyyuma salaattaa, hajjiidhaaf sunnaan hin jiru ka salaatan. Hajjiidhaaf sunnaan hin jiru ka salaatan. Waliigallee hoggacha irraa deemtee harama dheeytu. Makka hoggaa dhuftee harama bira geesse, miila kee ka mirgaatiin ol seenta. Maal jetta? Bismillaah. Assalaatu wassalaamu alaa rasuulillah. Allahumma gfir lii dunuubii. وافتح لي أبواب رحمتك. أكن جد تكاه أعوذ بالله العظيم وبوجهه الكريم وسلطانه القديم من الشيطان الرجيم. أكن جتيتي سنت أمو واجبامتي إيغا بكا إيه ruknii hajarul aswad hogga geeyse kunoo laali huccuun amma an godhe kana achitti akkas godhate achitti akkana godhataniiti xawaafan. Ammoo hogga xawaafa fixxe boodaan huccuu tee deeffachuu dandeessa kanatti. Eega xawaafa fixxeen boodatti huccuu tee kana jijjiirratta. Si haa galu. Hoggaa xawaaftu qofa ammarra hedduun namaa eega huccuu harka jalaan fudhate halkanii guyyaa akkasuma rafa. Rakkoodha kun akkasii miti. Hanguma xawaaftu qofa obboleessa kiyya hogguma xawaaftu qofa huccuu tee gas godhu. Eega xawaafa fixatteen boodatti maaltu itti aana? Beekadhaa warra umraatiin mahi. Warra umraan dhaqe katamu tamatti'iiti. Xawaafa hogga fixattee achi garagaliitii maqaama Ibraahim yookiin bakka feetetti sunnaa rakaa lama salaatii waan dandeessuun bishaan zamaniinis dhugi safa dhaqii rabbii kee kadhadhu marwa dhaqii safa marwa safa marwa marwa irratti torbeessaa fixi achi boodaan mataa kee gabaabsadhu waan hajji irratti haaddachuu jiraatuuf jecha hin haaddatin amma numa gabaabsi. Feetu maqasaan feetu makiinaan marwa irraan hogga ala baate bakka maallaqaan namaa godhanii jira. Achi boodaan duuba karaa mana keetii deebita hoteela keetiitti. Guyyaa Zulhijjaan arra 8 ja'an ganama lafaa kaatee huccuu hidhattee achi boodaan karaa Minaa. Hogga kara Minaa deemtu labbayk Allahumma labbayk labbayk laa shariika laka labbayk innal hamda wanni'mata laka wal mulk laa shariika lak akkana jechaa deemta duuba. Si galee labbayk Allahumma labbayk labbayk laa shariika laka labbayk innal hamda wanni'mata laka wal mulk laa shariika lak akkana jechaa deemta. Ham hoggaa mina dhayxe wulii bootaa godhattee qubattee teessa. Minan dhaquuf hin fedhu hoo jettes arafa kutuu dandeessa. Walumaa galattu mina hoggaa dhayxe zuuriin hogga geesse rakaa lama salaatta. Rakaa lama qofa salaattee bootaa kee deddeebita. Asrii dhufa masgiida dhayxa. Rakaa lama qofa salaatta. Magriibaa dhufa sadii. Ishaa'ii dhufa rakaa lama. Salaata fajriichi salaattee achirraa qajeelta karaa Arafa. Labbayk Allahumma labbayk kana jechaadha. Achirraa Arafa dhayxa. Bootaa laallatta. Feetu masgiida Uranaa Aranaa dhayxa. Uranaa dhaqu baattu bootaan Arafaa bal'oodha. Wasanirraa alan dhaabbatiin qubadhu bakka gartee laalladhuuti bakka asrii booda rabbii keetii wajjiin itti waywaattu bootaa qabadhu. Hoggaa zuuriin gahe imaamni khuxbaa eegala akkasitti gaa yoo jummaan hin jiraanne inni nuutiin durattu khuxbaa godhaa rakaa lama zuurii salaata asriirraa rakaa lama salaata jam'an wa qasran walirra fidee rakaa lama salaatee salaammata lama salaatee salaammata akkasii duuba. Achi boodaan mataa lafa keessa wanni walii dhaamnu hanga hajjii keessa jirtan coomarraa fagaadhaa. Dhageeffadhaa. Waan mi'aawurraa fagaadhaa. Wahuma mi'aawurraa lal hadhoytu isinikkaa. Dhageeffadhaa. Asiir agartee burtukaanaa, asiir maarree, walaa maangoo maal jankan irraa fagaadhaa. Bishaan wanni isin nyaattan waan gogoydu haa ta'u. Hanga guyyaa gartee Muzdalifaa fi guyyaa Arafaa kana warri gartee nyaata godhee ruuza godhee foon hirullee ni jira ittiin dhihaatina. Namni gartee nagaya barbaaddan. Yoo dandeessan toffaa hafaa nyaadhaa. Burtukaana faallee guddisina. Ammoo jubnaa kaja'an kana gartee murabbaa fi mutallaf jedhanii waan hin mi'ooyne kanaan sandawiish ceeshii faa furnoo haa ta'u khubzii jedhanii jira. Akkanaa kana keessa kaayadhaa isa nyaadhaa bishaanuma dhugaa. Nyaata garaan guutina. Nyaata garaa guutuun achitti sagaraaf rakkoo. Garuu